Elektirooniksii ana jennaan inni dhageetanii Finfinnee keessa qalamee fakkaatee olii gadi fiigaa olii fooqii keessanuu gamoo Oromiyaa. Gamoo Kaamilineem. Oromiyaa jennaan an Oromiyaa bakka biraatti eegaa ture. Oo kaamilineemii duuba jiru bar. Galma barkumee duu. Galma barkumee duuba naan jedhan. Iddootti isin qophii garaagaraa Maal hojjettan. Oromiyaan gamoo qabdii maa itti beeknanii Oromiyaan gamoo. Mana citaa qofaadha. Mana citaa qofaadha. Mana citaa mana citaa. Maal bittam? Amma wanti bituu barbaade. Laaptooppii. An akkamii bituu barbaadde? Ila sakan. Eh? Laalaa kunuunsa. Kunoo isuma kana jechuudha bar. Ilaa isa asiin jiru. Inni isa fuullee keessa jiru. Maal isa manaa fuudhi kaa? Oo maal taate? Inni fuullee keessa kan jiru laaptooppii miti. Tole amma kan gatii guddaan jiru. Gatii guddaa. Kan gatii guddaa isa. Giraafiksii kan qabu. Jenereeshinii isaa. 90,000 fa'aa jechuudha. Piredaatorin jira. Isa isa bakka naa biddaale. Eeyyee yoo barbaadde yoo barbaadde MSI si fiduu nan danda'a. Isa isa isa. MSI fakkeenyaaf raamiinsaa GB 32 teeraansa SSD teeraa 2 qaba. Gatiinsaa gara 200,000 fi. Isa hir'isu isa hir'isu. Isa hir'isu na barbaadamu. Isa hir'isu. Kan mee kan used jechuun. Maalaan hojjetu barbaaddetti? Maal maal waanta hojjetu? Waanuma addunyaan kun hojjettu waanuma addunyaan kun marqaa ooltuu fi hundoo isaa kan na hojjetu barbaada. Waan na hojjetu barbaada. Waan na hojjetu barbaada. Saatalaayitii wayya kasammu. Maqaan isaa maal jettan? Odaa Elektirooniks. Odaa Elektirooniksii. Odaa Elektirooniks. Yoo laaptooppii feete Odaa Elektirooniksii kottu yoo Toshibaa feete. Egaa Odaa Elektirooniksii dhaabbilee kan biraarraa kan adda godhu Odaadha. Odaa muka hoodaa gaaddisa Oromootaa gaaddisa uummataa. Finfinnee keessatti dargaggoonni Oromoodhaa wal ta'uudhaan Boolee gamoo Oromiyaa irratti kunoo bifa kanaan meeshaalee barbaachisoo ta'an isinii dhiyeessu. Gosa kompiitera, meeshaa elektirooniksii barbaaddan, gosa laaptooppii, moobaayilota ammayyaa'oo ta'an biyyoota garaa garaa irraa isiniif fidu. Amanamtummaan, haqummaan wanta Odaa Elektirooniksii kan biroo irraa adda godhu keessaa tokko. Kanaaf iyyuu anis qaamaan biratti argamee kunoo laaptooppii kana yoo ila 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 addunyaa hin barru. Sitti agarsiisu. Yoo bittan malee. Maal maal yoo nutti agarsiifte. Kanaafi kana fakkaata gaa. Kanarraa kana fakkaata sooressaa sooressaa sooressaati sooressaati. Odaa elektirooniksii. Odaa elektirooniksii sooressa. Odaa. Kanaaf iyyuu hundi keessan baay'ee isin jaaladha. Warri koomentii na gochaa jirtan karaa yuutuubii keenyaa BT Afro Tube jedhama. Karaa Odaa Elektirooniksiinis yuutuuba mataa isaanii qabani. Kan isaanis piroomooshinii isaa irratti amma hojjetaa jirra. So ilmaan Oromoo bakka jirtanitti tokkummaa jabeessaa. Ilmaan Oromoo wal ta'aati jabaadha. Tokkummaan keessan haa jabaatu. Gaafa sana gaara baatu ani isinan jaalladha. Dhugaa isinan jaalladha. Isinan jaalladha. Waan tokko jechuu hin danda'u. Kanuma.